Dura dursoo suuraan tun suuratu shamsi jedhamti. Isiin suuraa makkaati. Aayaanni isiidhaa 15, lakkooysi isiidhaa 91. Isiin eega suuraa qadriitii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa rabbii rahmata qabuuti. Washamsi waduhaahaa, adu'uu fi ifa isi'iitin kakadhe. Walqomari idaa talaahaa, ji'a adu'utti aanee hoggaa aduun seente bayuun kakadhe. Wannahaari idaa jallaahaa, guyyaa hoggaa orra'ee aduu mul'iseen kakadhe. Walleyli idaa yaghshaahaa, halkan hoggaa dukkana isaatin aduu dhoyseen kakadhe. Wassamaa'i wamaa banaahaa, sami'ii fi nama isii ol fuudhee jaaren kakadhe. Wal ardi wamaa xaxaahaa, ammas dachi'ii fi nama isii afee bal'iseen kakadhe. Wanafsin wamaa sawwaahaa, ammas lubbu'uu fi nama qajeelchee isii uumee guutee. Fa'alhamahaa fujuurahaa, waan hamtu'uu fi wataqwaahaa, waan gaarii isi'iif adda baase, kan karaa gaari'ii fi karaa hamaa adda isii barsiisen kakadhe. Sun rabbii tokkicha. Qad aflaha man zakkaahaa, dhugumaan namni nafsee isaa waan hamtu irraa xahaarse milkaaye. Namni ibaadaa rabbii heddommeeysee haala badaa akka kijibaa, hizdi'ii, takkaa waanyumma'aa, if guddisu'uu, if dhaadu'uu, nama xiqqeessu'uu, doyin'umma'aa fa'arraa nafsee isaa dhoowwe, dhugumaan rabbii fi nama biratti milkaaye. Zakkaahaa jechuun qulqulleesse jechu. Waqad khaaba man dassaahaa, ammas dhugumaan hoongaye, khasaarame, bade namni nafsee isaa dhoysee awwaale, takkaa xiqqeesse. Nafsee dhoysuun takkaa xiqqeessun waan rabbiin irraa dhoowwe, haala badaa nafsee qabsiisu takkaa dalaysiisu, sun akka zina'aa, hannaa, kijibaa, hizdi'ii, akkasuma waan rabbiin itti ajaje dalaguu dhabu'uuti. Duuba namni nafsee ifii waan hamtuudharraa dhoowwuu baatee dalaysiise, nafsee isaa miidhee, rabbii fi nama birattillee inni sapla ta'a, gatii hin qabu. Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu waan as deemu kanarraa rabbitti maganfatuu ture. Ummata isaanillee akka irraa maganfatan isaan barsiise. Wanni inni irraa maganfate sun waa dalaguu dadhabuu, hifannoota, dullummaa nama totorraaftu, luynummaa, doynummaa, azaaba qabri'ii, qalbii rabbin sodaanne, nafsee hin quufne, beekomsa hin fayyanne, du'aa'ii hin qeebalamne. Wanni nabi Muhammad waan kanarraa rabbitti maganfateef wanni hundi harka rabbiiti jirtii, isumaatu irraa nama eeguu dandaya'aafi. Duuba yoo nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu kan rabbiin nafsee isaa xahaarsee jiru kan waan sanirraa maganfatu taate, nuti. Akkam haa taanu? Du'aa'in Nabi Muhammad nu barsiise hunoo tana akka Ibnu Kasiir dubbatetti. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والهرم والجبن والبخل وعذاب القبر. اللهم آت نفسي تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، وعلم لا ينفع، ودعوة لا يستجاب لها. كذبت ثمود. Ummanni Samuud je'amu nabiyyicha isaanii kan Saalix je'amu kijibsiisanii jiran. بطغواها, sababaa isaan warra dilii dalaguu ture tayaniif jecha. Maalif? Diliin dilii harkifti. Mee atuu laali, nama farshoo dhugu takkaa farshoo dhuge, zinaan, nama arrabsuun itti dhiyaata. Nama Rabbin sodaanne dilii dalaguun isatti dhiyaatti. Duuba ummanni Samuud kan Rabbitti waa qindeessee wal miidhuu aadaa godhate, obboleessi isaanii itti ergamee, "Wal miidhuu dhiisaa, Rabbii tokkicha sodaadhaa, isuma ibaadaa, waan biraatin Rabbi hin je'inaa, an ergamaa isaatii, waanin an je'u dhagayaa," je'een. Jennaanin, "Milikkanni ati ergamaa Rabbii tayu'uu maali?" je'aniin. Jennaanin, "Rabbiin dhagaa kana keessaa gaala isin laaltanii gartan baasu'u," je'een. Akkasitti Rabbiin gaala dhagaa keessaa baasee gaala Saalix je'anii beekan. Duuba waan isiin bishaan hedduu dhuyduuf jecha, ammallee waan gaalli isaanii isii sodaatuuf jecha, bishaan addaan qoodatan. Guyyaa tokko gaalli Saalix kophaa dhugee, guyyaa kaan gaalli isaanii dhugee. Duuba ummanni Samuud sun gaalli Saalix bishaan isaanii dhuguun itti ulfaatee gaala san ajjeesu'uu muratan. إذ انبعث, gaafa gaala san ajjeesu'uu hidhatee ka'e, أشقاها, irra badaan ummata sanii takkaa ummata dabre hundaa. Eega hundi isaanii gaala san ajjeesu irratti walii galanii, فقال لهم رسول الله, duuba ergamaan Rabbii Saalix akki je'een: ناقة الله, gaalli tun mucjizaa Rabbiiti, gaala Rabbiiti, hin ajjeesinaa. وسقياها, guyyaa isi'iif qooddan bishaan isi'ii haa dhuyduu dhiisaa. Ammoo yoo diddanii gaalattii tana ajjeeftan, Rabbiin azaaba isinitti buusee isin fixaa beekaa, je'een. فكذبوه, duuba azaabni nutti bu'u hin jiru je'anii Nabi Saalih kijibsiisanii. فعقروها, gaala san duraa ajjeesan, haa bishaan sun nu qofaa hafu'uuf, ammallee akka gaalli isaanii gaala san argee baaragee hin guganne'eef. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم, duuba Rabbiin isaanitti dallanee azaaba buusee isaanitti hagoogee lafarraa isaan fixe, sababaa isaan Rabbitti balleessaniif. فسواها, duuba azaaba isaanitti buuse saniin hunda isaanii waliin gayee wal qixxeesse. Odoo namni gaala san ajjeese. Namicha tokko kan Qudaar ilma Saalif je'amu akkasuma Uhaymir Samuud je'amu qofa tayee jiruu balaan isaan wal geesse. Sababaa hundi isaanii waan inni dalage sanirratti walii galaniif takkaa jaalataniif takkaa waan inni mataa isaanii ta'eef. Tanaaf Rabbiin hunda isaanii fixee akka waan biyya sanitti takkaa hin argaminii isaan godhe. Dachiin isaanin sossootee, samiin itti iyyitee, kan nam tokkolleen isaanirraa hin hafin nama saalihitti amanee fi isa malee. Walaa yakhaafu uqbaaha. Rabbiin namaatu maa jara san akkatti fixxe takkaa balleessite je'ee na gaafataa hin sodaatu. Rabbiin nam tokkollee soda'aaf waan fedhe dalaguu hin dhiisu. Nama itti balleesse akka fedhetti fixaa, namni irraa isa dhoowwu hin jiru. Darsiin 401ffaadhaa hangan.